Wala bareeda. Akkam Gaariidha. dalagaan biyya arabaa kun Bareeda maan jedhu. namatti tolaa miti? Maan jedhu baa bareeda. Hojjetaa keenya. Ee gaariidha maa miti hin baratta. Hiriyaan kiyya tokko na bira hin dhufaa booda wajjiniin taphanna bakka wal barattu. Nama akkamiiti asirra si bira dhufanii? Lakki ijoolluma biyya kootiti wajjiniin kun barachaati turre. Isumatu na bira dhufa. Namitti biyya nama biyyatti wajjin turtani. Ee wajjiniin barachaa turre nama biyya kootiti. Rakkoo hin qabu. Ati nagaa qabdaamii? Nagaa koo dagalata. Akkami nagaan jireenyi jiruuf jireenya maal fakkaata? Abbaa warraa kee akkami nagumaa? Jalaadha abbaa warraa obboleettiitti abbaa warraa hin garre nuti baatii sadi moo meeqa erga kute kara kute hin agarre waa dhufusi waan bilbilusi hin agarre dhayi jalaa kan abbaa manaa marraa goonaa. Maal sila eessa dalaga? Hin beekne baadiyyaan dalagee dhufee numa kute. Wal Ergasii waan bilbiltanii? takka samoona duraa tokko nama bilbilaa ergasii waan garre bisoota isaatis waan dhageenye. Ahlan ahlan. Eenyu seenaa? Ahlan akkami? Akkam jirta? Nagaami? Nagumaa? Fayyaa? Jirtu? Nagaami? Fayyaa keessa? Fayyaami? Nagaami? Fayya wallahi. Haa, Akkami? Nagaumaami? naguma akkam isin? Bara bakka dalagaa sanitti qona tursiisanitti Haa. akkasitti kaniin dhufuun seenee mi'ati. Haftee seeyyu maaliin turte amma goddanyaatti wajjin osuma haasaati jirru waa'ee kee balbala rukutte. Okay gaariidha. Gwaddanyaan teetuun abbaa warraa qabdi. Abbaa warraa jettee? Lakki abbaa warraa hin qabu ani. Warra. Warra tana. Oh. Huh? Abbaa warraa hin qabdu. Bineentiin haxara yaa. Huh? Kottu as taayigaa. As teenyee haasofna qoggaa. Akkas taanaan gaa amma kanaaf feeti jaalalatti akkam seetanii beektaa jaalala kana innaa beekuu bira kuteeti jara filima hojjetu kan argite jarri kunuu hanqa kiyya jaalalan beeku Roomiyoo and Juliet Shaarukhaan bas maal jeetiin sii magaa bar jaalala kana siifiin afama yoon fedhees yoon fedhees siifiin galabbatama yoon fedhees bakka maal jeetiin sii hima bas. Rakkoon qabu ati garuu erga biyya kana dhufte hagam turte as keessa? Biyya tana ati hin turre silaan ture wayin lafa ta'a. Lafan ta'u ati amma haareya. Ati jaalalumaaf hin biyyaa beeku. Jechuun jaalalaaf biyya na baasa. Duuba amma naannoo kam jiraatta? Karaa Zubeerii kanaan jiraadha. Akkasitti. Maashaallah inni bareedda bauma hedduu bareedda. Galatoom. Wayi ajaa'iba dhalaa barana osoo jaarsa qabu jaarsa hin qabu jettee kaadde jaarsuma ishee haa argu bicha. Meeqa heerumuu hedduu osoo jaarsa qabdu. Garuu tanaan dura fuune ati. Wayyoo rabbi dubraan siin jedhan maal jechuun sii mataa. Wallahi dubraan. Hin fuune. Hin fuune. Duuba akkam amma? Wallahi ni bareeddi. Harkummaa kee kun. Isa suma jajjaalachuu malee maqaa sin gaafanne maqaan keenya. Maqaan kee Samiiraan jedhama. Oh, Samira, Samira, koflata baaqee deddeemaa na dur. Samira, Samira. Akkam jirta amma? Bareeda. Ganaan si bohaarsaan siin jee. Duuba amma dalagaa hin qabu dalagaatti hin deema yoo wal agarru eessatti wal agarsiina? Oh, isa wal agarree isa wal agarree. Okay, mana nyaataa. Mana nyaataa ka addaa tokko. Ati alaa kullu haal siifin bilbila. Manuma nyaataa tokko wal garra. Hayyee wal agarra rakkoon qabu amma nan deemati. Hayyee, hayyee. Siifin bilbilaa ture naa bilbilaa. Hayyee, hayyee. Hayyee, hayyee. Isiidha miciyyoon isiidha suuqanni na keessa. Cooraa na solleessiti. Maali si dhukkuba ani maal taata wixxifatta? Mucootu barnaatee. Hayyee jireenyi biyya kanaa akkamii? Jireenyi bareeda. Jireenya maallaqa akkuma itti arginu kana. Hayyee amma wanni hundumtuu qaala'ee beektaa bakka dolaara illee ol ka'ee wanna tokko yoo bituu gadi baatee baay'ee ulfaataadha. Akka duriitti irraa jijjiiramee jira. Sirriidha naa dhiisa miti. Akkasumatti akkuma jireenya itti jiraatan jireenya maa rakkoo hin qabu. Wanti isin jechuu barbaadu ilma adeera tokko adeerri kiyya tokko illee ni dhufa. Garuu waa yaadadheen jira dhiyoollee na qaanyeessite. Maali? Osoo jaarsa qabdu jaarsa hin qabu jettee na qaanyeessite. Wanni akkanaa lammata sitti hin deebi'e. Duuba maal rakkoo qaba? Ilma adeera kiyyaatii kun jaartillee qabaa. Dhaayii jala yaaktii waa'ee jaarsaa jaartii maali? Ati hundumaa na xabbaltaa? Jaarsa kuta maalirraa dalagan jaarsi kuta duruuyi? Eenyu seenaa? Ana akkami? Naguma. Nagaya? Kam jirta? Fayyumaami? Ayya akkami? Naguma. Nagaya? Akkam Fayyaa jirta? keeti akkami? Naguma. Nagaa? Seenaa? Akkami? Nagaadhuma? Fayyama? Akkam? Ah, Nagaa? Akkam? naguma. Fayyama? Akkam jirta? Jirtani? Baddanka? Maal amma jiru kanatu dalagaan takka ulfaatti biiroo takka seenee akkasitti hanga dawaamni isaa kun dheerata. Dawaama kana hanga sarraatanyaa baasee kaasseessisee jedhutti maqaa isaanii galmeessee amma yeroon kunis baatii umaati maallaqa isaanii jedhee hanguma sanitti yeroon harka gubatte akkamatti sila. Naguma jireenya biyya namaati maal godhu? Ee homaa miti. Biyya rabbi isin haa laaffisu homaa miti jabaadhaa. Ee homaa miti jiruu biyya ormaati makiinaa takka qollofeesa qollofee natti fakkaate. Dalagaa takka kan hin xumuranne qaba. Ishii san hin xumuranne. Intal maal taaterrallee na saalfachiista mucaa adeera kiyyaa Maal saala haadha manaa qaba qaba kun? siin jedhe sitti hin himne. Barbarannaa. Kun waan hin taane na saalfachiisin namarratti. Saalfannaa saalfannaan jedhe yaa waqtii jalaa dhayikaa waan. Hayya isin jabaadha shaayii isinii danfisa. Haye bareedu. Akkam? Fayyamaame? Jirta akkam? Nagaa keeti? Jirta akkam? Fayyamaame? Akkam meeti? Eessaatti bareedduun akkanaa tun? Bar takkumaa wama akkanaa kanaan argine bar gizee ati amma achi teechu intalli tun tala adeera tiyyaati. Hedduu qalbiin kun na sodaatee ishii tana nin kabaja. Akkuma itti si dubbisu ani bara amma shaayiin danfise jettee ishiin gabbaana yaaboon hin gammade akka waan argitee rabbiin kun waa gabbuuseetittin hedduu gammadee akkama. Anas ishuman na qabu jira bar. Alaa ishiin tun beektaati wal kabanya wal kabanya sanumaati akkamatti silan jiruun akkam hayyee eessa uftee sila maqaan kee eenyu walaa barannu. Bareeda maqaa kiyya caaltuu naan jedha. Caaltuu maashaa hedduu bareedda akkam hedduu bareedda anis kaayi argitee biyya namaa kanatti hojumaaf dalaguma arabaa tanaaf Koompitaruma kana halkanii guyyaa isuma olii gadi oofuu malee jaalalumaa je'amu kan guyyaa tokko okee je'ee bilbila tana alaa irratti dhahee hin beeku. Jaalaluma tanaa irraanfadhe ofumaa irraanfadhe dalagaa guyyuurraa maallaqa galchuu maallaqa baasuu kanuma cinqaan akkaa'e bareeddu har'a rafumaa si argadhe bar rabbiin ku fideetuma na ba'aase har'a si argachuu kanaaf hedduun irriibumtuu nan qabu akkam silaati. Dalagaa guddaa qabda na fakkaate dalagaan kee maali si? Dalagaa shirkaa guddaa keessan jira. Shirkaa shirkaa kaayi afaan kaa biyya keenyaa sanitti dirjiitii an jedhan san. Dirjiitii keessan jira bakka hedduu maallaqni guddaadha. Akkasitti bakka halkaniif ganamaaf galgala koompitaruma kanan olii gadi maarroo jedha cinqamee amma si argadhe amma na gargaarta kaayeeti. Rakkoon qabu si Ati gargaara. wanni hin jedhu jaarsa ni qabdaa? Yaa jaarsa hin qabu. Kalaas wal taane amma ani si fuudha natti heerumta. Ani hedduu si jaaladha duruma gisuma si argeeyyu hedduu si jaaladha. Kalaas si fuudha waan tokko tokko na gargaarta. Kalaas ati gabbaateetis dalagaa wayituun dalaydu. Manuma keessatti bakka wuma tokko tokko na gargaarta. Ati jaarti tiyya ammaan booddee akkam jetta? Rakkoon qaba. Intala adeera tiyyaa tana ana haasofsiisa. Hayyee. Bas iccitiidhaan nu qabadhu aniifati wal fuudhuun iccitiidha asumatti nu qabadhu malee. Kala ittiin himu. Ittiin himu. Kala ittiin himu. Akkasitti kalaasi waan hundumaayyuu kaa anumaaf si jidduutti yaa umattu. Amma ni ufti. Ana sii bilbila. Maxaama tokko wal garra. Zubeerii kana wal garra. Ana sii bilbila. Tamam. Raqama kee naa kennite meeqa raqamni kama ammaa saniini ana sii bilbila. Bakka deebi. Yeroo kanillee reefuu sin dura dhufee taasii beebeetanii. Haa. Bar bakka dalagaatiin na dhiisee baafate. Ay dhufee isaa? Wajjin hin dareedu. Oyyoo ajaa'iba rabbii. Ilma adeera kiyyaati inni. Iddoo wayii gahee amma na deebi'a jedhee adaa inni fiigaa dhufe. Reefuma tana shaayii dhugee too'ee asii ba'e. Ajaa'iba. Wajjiniin haasa'aa turree ol tattaphachinnee asuma reefuma ba'e. Way osoo na eege maal qaba dhimma guddaa irraa qabaata. Akkami? Akkam nagaa? Nagaadha. Fayyaadhaa? Fayyaadha. Ta'i ta'i. Akkami? Akkam? Nagaadha. Nagaa. Alla gurbaan bareedan kun eessaa dhufe? Fira keetiisi? Mee bishaan wayii na baasi bishaan ni jira. Ayyee sin fida. Akkami nagaa fayyaa abda? Nagaadha. Akkamiti? Bareeda. Si ani bareetii homaa akkas naan jette sar kiyyeessu daa'ima. Maal qaanfachiifta? Kana caalaa isaa fidda. Maali? Sila ani hin bareedu immoo waan irraa hidhu jiraasi. Maa akkas naan jette na foggoruuf moo? Isuma dhugaatiin siin jedhe bara waa sitti nafne. Mee dhugaa. Hedduu bareeda. Wayi bada'an. Sir eessuma rabbi si fide. Waan si safaatu si fakkaatee miti. Haadha bareeda. Mee dhugaa. Wayi anatu dhabe moo isitu na dhabe. Hundumaa madaalee tan hawwii koo guuttu. Takkumallee dhabe yaa rabbi naaf fidi ta hawwii koo dhabe nam tokko jee. Rabbi eessumaa si fidee. Maali? Na barbaadu turte? Namni akka kee wayi dachiin na jala hafte. Tan akka kee barbaada kaa. Dhugaa rabbii kunoo. Maali duuba dhalaan guutte moo? Maal guutuuf jiruuf jireenyi bara argaani namoomaa miti. Kun gubba bareeda kun keessatu kun rakkisaadha namni kun. Namni haaluma addaa qaba sirrii. Mee wal barraammaa eenyu maqaan kee eenyu si jedha? Maqaan kiyya Boontuu naan jedha. Boontuu yaa salaam. Eh? Boontuu fakkaadhu. Ajaa'iba boontaa hokaatu. Sirrii miti. Akkami hiriyyaa qabda moo jaarsa qabda moo meeqa? Anis akkuma keetii waa hiriyyaa sin godhanne waa jaarsa sin godhanne kara fuulduraatti itti yaaduun jira kaa rabbi jedhe. Wayi wal fakkaataa rabbi waliin barbaadaa jira. Wali wal argine kaa. Ergan fakkaatte kaamaa ta'e mee akkam Rakkoon qabu kaatee. wayi hiriyyaa kaamaa ta'u akkasiisan wayyaa adda jedhe. Daa tokko iyyuu yaa. Ammuma garuu itti yaadetini haaluma jiruu kanarraa yaa'u mukni tokkichi kophaan boba'u jedhanii beekte. Dhugaa kun uummati. Hayee. Akka sana kan namni tokkichi kophaa jiraatee hin danda'u. Haaluma sanirraan amma itti yaadu jira malee. Lakkoofsa kiyya amma isin nu dhufti. Lakkoofsa kiyya kitabatti dafiite. Ee sanuu iddoo arti waan ta'eef. Oyyoo. Ana beekaa miti. Lakkoofsa kanaa hin ta'e. 7 3 6 8 6 5 8 5 9 10. Wal argina tamaa. Kanas walii bilbila. Bal'inaan waliin haasofna. Galatoomii ulfaadha. Akkami? Iddoo na eegde? Amma takka guutuu yoo si eegalu sitti hin xiqqaatu ati. Wallahi xiqqa maal fidde maal fidde? Ah. Nanzi gaarii qaba. Laa zigaalaa miti waan feequ amma. Waan xiqqoo haasofne anis nim jarjara waan ta'eef deema. Guyyaan si argirraa wallahi hirribni na didee. Na dide yoomuma isii arka. Wallahi siin jaa amma dhagayi ani si hedduun si jaalladhee jira. Ani akkanaaf akkanaa si beeku beekte suutumaan beeka mukaan godhanne wal fuudhanaa feete akkam jette. Rakkoon qabu. Kalaas guyyaa fi wanni waatti gaafa qabannaa miti sheeticha koo jira sheeticha gaafii fi hedduu namatti dheeressin. Anaaf yoo dheene amma wal wal miidhanii haa. Amma Ammumatti waliin godhan. Akkam jette? Namni dhagayoo Maal wayi anaaf wal jaalannaan ta'urree kaa'u namni dhagayee galmattee kaa'u godhata jedhamte. Eenyu hima? Atiitu hima? Ati ni himta? Ani deemu akka jaalladha. Ana sirraa si jaaladhe maal jetteen sitti ibsa. Ana beesin jaaladha. Kalaas kiristaanaan rakkoo qabu namtichi nama dubbatu miti. Sheeticha bira deemnaan ammoo waliin na kan godhu. Haaya akkas taana nu kaasi. Akkasii walii galeen. Akkami? Haala Si waseela ture. Bareedduu akka ta'e tana kun ganamaadhaa galgala taa'ee si eege si rakkoon qabdu. Akkamati maal maaltu si hafume maal siif bishaan kana karaa deemsee of qabi qabi bishaan maal maal feeta maal hafu maal siif wanta jedhe maali irriiba abeen jira halkanii guyyaa uuma keetii yaala dalagaa sakkinuu akkanatti halkanii guyyaa dalaguutti hin jiru bakka faayiliin baay'een irratti bahee jira beektaa yaaduma keetu akkuma itti rafu dhabe. Ani si jaran. Baay'ee baay'isee rakkisaa akkana ta'e maal fakkaata jiru? Ati waan ayyaanne? Si yaada hedduu si yaada. Alhamdulillah baay'ee si yaade akkam karaa si akkam jettamee ati waa'ee keenya kanarratti akkanatti ala keessatti geephachuun tun hin barbaachistu ta'e. Mee maal yaada jirta? Ati hoo maalitti yaadde? Ani kaammaa karaa sanii yaadni kiyya ka magaala duraa sanii si fuudhuun barbaada ani amma. Sitti heerumuu fedha. Akkasii mee kalaas haadhuma aruusa haa godhannu. Aruusa aruusa maal goota? Aruusa nuti godhu miti. Akkam goona duuba? Akkanumatti sheeka tokko jira jedhe. Hayyee. Sheeka sannaan nan beeka jedhe. Hayyee. Maaliif ani moggaa wal barree amma makaanee walitti heerumne Eh. namni irra nu taasisa beekte Hayyee. akkanuma dhoksaadha namtii fi ati sheekticha bira deemne Hayyee. nikaa godhannaa kanas waliin Haa jiraannaa sheekicha ni ni beektaa? Eessa inni? Asuma dhiyoo jiran inni si geecha. Haa ni taate. Tole kai nu yaasa. Wantu akkamitti? Akkam nagaa. Bar telefoona lakkoofsa kiyya sii kenne malee kan kee fudhannee baran. Ani immoo kan keessaniin bilbileetiin hin barre hin bu'aa yoo kaastu maali? Dalagaa irra turte na fakkaata. Ani hedduu cinqamaa ture dalagaan fa'a biizii ta'ee ani sanumatti yoon jedhe. Sanumatti taa'ee Eh, akkamitti nagaa? nagaa? Biraa nagaa qabda. Jiruuf jireenya akkam? Waan yaade kee malee. Rakkoon gaafa yaade. Maal godhan jireenyi kunillee rakkisaa dhorii ganna horiyaa. Hojii mootummaa beekta kaa ol ta'ii gad taa'ee sadhattee garam garagaltee maal jedhee si hima. Iddoo ulfaataa. Baay'ee rakkisaa waan ta'eef sanumatu na cinqee yaadi kee hedduu dhiphataa ture dhugaa waaqaa rabbi. Rakkoo qabu. Iddoo isin dhiphate. Ati maali? Maal naa bilbiluu deebitee bilbiltu? Bilbilee naa tokko bilbileetiin hin kaastuyyuu ani kaa jechuun nama haaraa wal baran kanas kaa yaada isaa maal akka ta'e hin barre kanumaa jechaan sodaadhee waan biranne. Ani beektaa hedduu lakkoofsa yoon barreesse hedduun kaasu. Maaliif namni kun akkamatti biizii si godha? Kanuma jechaan hedduun kaasu sanumatti yoon Nama si bilbiluu si baay'ata fakkaate. Laa akkas otoo hin ta'in kanaa bilbilullee hedduun baay'atu sanumaa jecha nama haasawu namaa kana hedduu namni akkamatti yoonnoo jedha beektaa. Kama faayidaa hin qabne fa'aa calleetuuma si bilbilanii si wareegsan. Sanuma jibbaa fi dhiisa ofirraa. Yaadni kee akkam iddoo? Akka dansa. Ati mee akkamii amma ani kophaa jira. Beektaa warra godhachuu fedha. Mee akkam jettaa? Yoo kun. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu anis baay'ee hedduu yeroo hedduu kophaa koo silan jiraadheef amma immoo lama ta'ee jiraachuun fedha. Rakkoon qabu rakkoo qabu. Baay'ee dansaadha. Erga fuune kaa heeraaf seera aadaaf safuu maatis beeksifne bifa sanii wal fuune. Maatii jettee maatii laalaadha maatii suuta jennee wal barsiisna rakkoon qabu kan maatii suuta jennee anumaafatu walii gallee maatii suuta jennee wal barsiisna. Hayyee rakkoon qabu. Akkas taanaan rakkoon qabu. Akkas goona kan. Hayyee dansaadha. Ammaaf nikaa godhannee waa hundumaa xumurree maatii immoo suuta jennee wal barsiisna. Mee nikaa akkamitti godhanne? Har'a haa godhannu? Laa har'a nutti hin tolu har'a anis hedduu dalagaan qaba gara dalagaatiin deema sila kanaatiifuu boru boru asrii booda akkasitti walitti dhufnee nikaa godhanna. Iddoo nikaatti godhannu immoo natoo beeka tamaa? Haa ishee kan beektaa? Ee natoo beeka iddoo nan beeku jira. Akkas ta'a. Yaa salaam. Isheetichi nama ajaa'ibaati barteete. Dafii walitti wanti nama godhaan siin jee. Awwa mucaan mucaan mucaa mucaan marwaa quxurii shan irra kaa'anii boo quxurii shan irra nama kaa'ee godhu gata. Akka marwaa na gubbaa firrrr har'a ishii dhaba wanti wuu aboo tana boo tana gadhiisuu mitiiti yalla akka hapheetiin itti laxafamaa. Jeestee barboo guyyuma tokkotti waayii mucaan shanyii barbaadanii. Diinta na goote daara dhukkee narraa kaaste. Ee, dhufeetiin jira, dhufeetiin jira. Har'a gaafa irraa naa qalaa sirriitu na bira gaa'ee. Ee, hin turfiifitina gaa dafaa hottame isin hin eega. Ni furdatee kan koo. Nagaa yaa qabu. Nagaa. Akkami dalagaa? Yaa boo wayyooftee kan. Yaa boo dalaguma takka tuqsiin kan baay'ee. Akkami silaa? Yaa boo jecha isaanii dhiisiti. Handhuura dheeyni fakkaattu fuudheeni. Si jee. Tiyyuma tiyya caalaa yookaan isaan lachiituu isinurraa. Jechuun haati bareeddi jennaan gama dhufaa jechuun gisi yeroo mataa ta'e nama agarsiifna nyaata akkasii agarsiifna. Namuu faarsaa. Ee. Caaltuu tiyya jaartii tiyya maal asii godhu? Boontu. Boo Maqaan sii? Jaartii tiyya maal waa mana fidatte ati? Maqaan sii Samiira. Jaartii tiyya caaltuu. Samiiraa miti caaltuu abooyi. Jaartii tiyya. Isin cuftin jaartii teessanii? Eh. Way way ayyaa.